Abbaa keetii? Laa. Ayi. Isiin akkasii miti. Akkuma suutuu tana seeruu deemte na fakkaate. Baay'ee bee. Hiriyaan kiyya sagalgatte ani takkaa dhiisi jechuun dhiyaanne. Nana hin deemu. Ani jaalladha dhalaadhaan beekanii. Aloo. Akkam nagaa? Ee fayyaa alhamdulillah galata rabbii eenyu oome sin beekne. Hayyaan soorii naan jedhani akkami nambara wal barraa warratti jedhe akkamiti? Hayyaa. Soorii kam kaa sooriin beekaani soorii kam eenyu ni ati guma sanas beekana dubbaduun sooriin beekuani bilbila kiyya kana isaa harkatti ni naayi. Isiiti ati Oromoodhaami wal barraa? Warra eessaati ati? Hayyee. Hayyaa afaa kiyya kanarraa hin beektu warra isaatiin intala Oromtichaati baran. Ilma barreentooti. Ilma barreentoo keessatti Arsiidha. Arsii keessaa immoo ilmaa mandooti. Akkana siin jedha. Atin hoo silaa? Akkuma ati jette illee ta'ee ani intala afran qallooti gabaabatti sirraa fixan dila sanii illee siinii zaabu intala afran qallooti ani. Siiftaa. Ee naa ta'e akka gaariin naa ta'e ani ilma jaarsaa waan ta'eef kana hunda sii dhandhaale beeka. Akkasee mee eenyu siin jedhan maqaa kan kee intala afran qalloo eega taate mee yaa oromtittii tiyya maqaa kee maal jedha naaf himi mee. Wayyaa ilma oromtichaa jettee bar wallaahi. Arra jabaan na qabatee siin jaabar maqaa kiyya feenan maqaa kiyya laal maqaa biqiltuudha biqiltuudha ani mee biqiltuudha. Yaa Rabbi yaa Allah. Rabbi wajjin nu haa biqilchu siin jira. Sagaleen kan keetii fi maqaan kan keellee wal simaa bara biqiltuu. Natti urgaa'eeyyuu akka biqiltuu reefu lafaa baatutti. Way bannee kun eessaa dhufe ka arraba mi'aawu kun. Obboleessi kiyya achuma narraa dhaabbadhu akkuma suutuu tana seenuu deemte na fakkaate. Hayyee mee eega jette waa siin dararuuti guyyaa takkaan sitti fixadhu hin badin. Walitti deebina yeroo biraa hayyee nagaa naa ta'e. Hayyee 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 obboleessi kiyya hayyee soorii hayyee maatii miti wal agarra. Hayyee oolmaa dansaa nagaa naa ta'e. Akkam oolte rafeene? Maal? Maali ishee akkana keessan? Maal ta'e? Si'ati maali meeshaa kana yoo akkanatti bichuu kana maali yoo kanarraa keessan? Maali inni kun darsee ati? Ijoolleen irraan kaasin ijoolleen na araftu gubbaan irraa natti hin iyyin. Ilmoon sirraa araftu. Maali mucayyoo illee qajeeltee rafiiftu si'ati? Maali mucayyoon akkana dabdee raftu? Mee laali? Mee laali mucayyooti? Taa'e taa'e. Andaas rafi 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 rafi. Arra maalumeef nyaatta ooltasa abbaa feenee maaluma taate arra maaltu si harkate hoo? Nyaata. Balaan si nyaatin naa jiru. Maal harkattee kana nyaachaa Nyaata deemtoo? jettisi. Iyyati. Nyaata nyaata. Afaaniinus. Maal balleesse maaliin balleesse? Arra balleeratiin. Maal baatisitu? Arra maaluma taate? Way arra maaluma ta'e dhiiroo? Maaluma akkana oowweetuma akkana lolaa deemaa arraan tana. Abbaan kee maal ta'e feenee tiyya? Hin beeku. Abbaan kee har'a akkanuma oowween lollola waan kana ta'e. Uma alaa aaree dhufinna sila. Arraan tana namaan wal lolee dhufeen si'a. Kana nutti nu ka'u jira bara. Oguta akka manan tolchine, oguta akka maaliif akkana taate, maaliif kana kana usa afaan qabaddaa jee. Mee fumarraa usnee tetteenyarra dubbiin dandeenyuuti. Waliin nutu maamee us. Mee duuba lesh adabateen taanurraa. Mee atummaa nurraa sossobe abbaa kee kana nurraa itti dubbadhuuti. Abbaa kiyya if qabbaneessi maal taatee intalti dubra abbaa tokko akkasi bira dhayxee haasoyteeti nurraa sossobdi nurraa sossobi mee ati. Ee akkas wayya. Lishii. Oh. Gulmallee duuddaa fittu. Teettee alatti aboo mucayyoo sun qalbii na fuute. Ustani. Baba kiyya. Ah. Har'a maal taatee nurraa aartanii? Anumoo. Aarre baabaa kiyya barre. Gurbaa tokko alan na aarsee malee na aarre bakkuma dalagaa sanitti ijoollee qajeelteen dalagdu beektaa. Gasi. Deemi taphadhu. Takka ijoollee malee qajeelchine. Hatta yarattee bara. Miiluma ofiituu dhiqatu miilli isii bare. Shilingii seensisa. Maali? Salaatallee dadhabe. Isa laatu. Kibira irra fuudhuu qaba. Yaali kana. Waa ijoollee cadhuu fi leelaa shaashii bakka isiitti gattu. Kanallee mee akka jiru. Fuudhaayyuu. Badhaaf yaa galu. Waa giddii. Akkas malee nadhoon takkaan hin taatuyyuu. Lamaan sadii walirratti fuudhanii yoo jedhan immoo yoo tun akkana akkana jettee san bira dhatta. Yoo sun akkana akkana jettee tana bira dhatta. Yoo tun akkana jettee tana deebita. Akkasitti boonte jiraachuuti yoo yaayu. Achi. Haala baasii. Mucayyoo sun boru baasuu qaba. Waa hunda jaayisa godhee jira mana keenya keessatti. Wanti hundi Dhugaa keetii waan hundi jaayisa waan hundi qophiidha. guutuudha. Boru ganama subii yeroo salaataa sana achis eegaa. Akkas ta'an khalaas boruu ganama zaat naan jettetti si dalagarraa baha. Waa hundaa qophaa'ee dana suuta jedhii jedhii naa kootu. Ayyee yallaa nagaa. Mee atoo. Hayyaa biibii kiyya yella. Inni nageetti. Baba, har'a nuti hasaa jirta silaayi. Naana mooyii hojii haasa iddoo dalagaati. Lala hojii haasofta. Lakki iddoo dalagaa jira. Iddoo dalagaa jira baabaa kiyyaa. Nama dalagaa hojii haasaa malee dhalaa maal hojii haasaa? Maal duraan dhalaa hojii haasaa? Bakka salaata hojjedha. Bakka maal taate silaayi? Maatee salaatuu dide ka maal gooname? Mee salaati jedhiin deemi. Deemi salaatii abbaan kiyya lolaa jiraa deemi. Yallaa ittiin deemi. Anu jaalatte dhalaadhaan beekanii. La ummaa sanii miti la. Dagaa dagaa jiranii. La sanii miti baa biyya deemi ummaa teetiin salaatii jee. Hayya. Yallaa hayyee. Hayya nyaata fa'aa si bita shaayii fa'aa. Hayyee. Inustu abboo. Kalba. Siman ammaa akkan ta'a. Mucayyoo addaatattee waan anaa ta'uudha keessatti. Salphinaa Rabbi naa baasu. Irraa hin deemaa wallaa yoomi akkanatti hin taanaa yoomi. Irraa deemiitiin qala ittiin jiraadhaa siin jee laa yoomi akkana mana arabaa keessatti dulloomuun hiriyaan kiyya sagal dhalte ani takkaa dhiisii itti hundi aanne. Kena dhufa. Manni kiyyaas gara. Manni kiyyaas gara. Kun kana. Kun gara. Oh. Kun manni kiyya kana. Dullatti santu kan dullatti. Dullatti jechaan. Ittoo tasi. Oh. Eeguma naa dhufte. Nagee wal agarra. Akkamitti? Nagee. Iyyaa qabtaan? Jirra. Biqiltuu malugumaan immoo. Alhamdulillah. Yaa Rabbi galanii si haa ga'u. Amma si jedhe. Maal si jedhe? Amma dullatti as galti beektaa? Yoo isii waa sitti dubbatte. Hin dubbatin jedha. Caamaa jiraata. Dhagna jiraa jedhe. Waa hunda wajjin haasa'e. Hayyee ani fira isaatii jee yoo isiin dubbatte. Hayyee. Ati immoo. Baba. Haa. Laggee yaa ta'a. Geemii. Maali? Ilmooteeti? Haa? Ilmoo hin qabu. Lakki ilmoo miti isheen. Maal baaba naa? Asii akkanuma baaba naan jette abbaan bira hin jiru beektaa? Saniif akkas naan jetti. Na jaalatti beektee? Na jaalatti. Baabaadha. Baabaa keeti? Na. Isiin akkasii miti. Wayi waabanne. Akkasii miti. Dhaga'i kaa. Maal akka jirta? Akkasii miti. Akkasii miti. Akkam akka Isii abbaan bira hin jiranii, anuma abbaan beekan isaa. Ilmoon akka dubaraa haadha nama seeti. Asitti guddatan, abbaan hin jiru, as biraa gatee deeme. Maal? Maali? Maal? Waanuma cabee, waanuma cabee, waanuma cabee. Maali? Kan ofirra deebisa kunoo maaliif cabdamaa? Hamaan kun haa cabu. Sama jirta bilbila. Maal? Ati akkamitti kana kijibdi naa himi? Akkam kijibamaa jechuudha? Maali? Ilmoos ni qabda. Ati kun nama bultii qabuu dura dursoo bar. Kana ba'an kana haa dadhe bara. Kana Harkaan tuqan. Kijiba jira kana kijibdee maal akka kijibdaan? Harkaan Osoo ilmoo kijibdee. qabdu, ilmoo tanaa soo qabdu, ati akkamitti xiqqishoo qaafatu nama guddaadhaa fi kuni. Ollaatii siin jedhu ta dullattii saniiti. Dullattiitti geessitti hin himne. Waan siin jedhu mee kottu gattaa'e. Mee gattaa'e kottu mee. Dhageettaa? Mucayyoo kadaabaa naan jettu abbaan asii gatee gaara deema. Gaara du'ee inni jiraa isaan nuti beekan jiru. Ijoolleen asitti daa'imummaa isiitti yoo isiin dhalatte itti dhufe. Baatiin beekammoon fakkaati. Isaan abbaman na beekti mucayyoo. Ijoolleen lachuu jechuudha. Anumaan baabaa jedhan. Anillee waan godhabee garaan na dadhabeetuma hayyee jedhetuma jalaa awwaadha. Akkasii malee barjaatii duratti ciccimtuu kee irra gurraachatee. Maal taasisee anaa waliin madaaltu? Ani maatiin beeku onni namoota akkatti makkaate maatiin. Maal ana akka jiruun agartu? Maal taasise? Mama, mama. Abbaan keessan mucayyoo tokko fidee dhufee jira. Akkam. Babbareedduu tokko. Guddaa. Wajji jira? Eh, Hai. Hai, maal intala akkam fide tuni maal? Maali tun? Intala Eh? intalli keessummaadha, maali? Keessummaa maali? Haa maali keessummaa maali? Keessummaa maali as waliin tartee sana? Kootu gattaa isin himna. Maal naa himta? Raftee jirta silaa gattaa'e. Hayyamee maal naa himta? Wanti si himu Eh? dhaabatan nama hin gaafatan, taa'anii nama gaafatanii. Akkasi mucayyoon ollaadha biyyatti. Hayya? Akka maatiitti waliin jiran. Hayya? As xalabaa fidanii siin jechuu barbaadeeti. Amma yoo nu dhufnu hulaan cufaadha, irra fe'eeti. Talabarra baaftee amma isii sila. An xalabarraa maal baasee miti. Hee? Miskiina ishii baatee kararra deemtu an kararraa argee fide. Hayya? Amma shaayii danfisii fi mucayyoo waan nyaattullee kennii kan dalagaa san dhaqee dhufa. Hayya deem. Hayya amma jee xalabarraa si fide. Alaamaan naqee fide kun. Hee? Kun maal keetu dura? Jaarsa kiyya. Way ani baatee duraan inni beekee ilmoota dhuftee baabaa jetteen siin fuudha jee na fidee biyya dalagaa na baasee siin fuudha naan jeeni bultii qabu waan takka illee hin qabu, ilmoon kun dhuftee baabaa jettuu san baabaa tiyyaa miti dullatii cimta kaafu naan jee. Way kana jaarsa keenoo akkana ta'ee kijiba dila sana asa guuru jiraaniin amannee isaa waan akkana jaa'u na amannee waan. Jaarsa eegama dubbisu jiru baatii 3. Way kijiba illa dhiirti nama kijibdi. Way akka taatu siimu. Waliigallee cafaynaa udda waan dhiiraani cafaqanii waliin. Atis na hojii cafaqime. Way cafaqanii dalagaa biree turan na baasee na fidee baasee fuudha naan jee. Atillee akka kiyyaa kana si caccabsee boodan dullatti naan jaate akkoo siin jaa booda. Wallahi akkoo naan jaa'u. Mee ati callisii taa'iti haa dhufu innini akkuma nama uumaan dhageenye illee afaan kee dhib godhiiti. Taa'i irraa dalagina haa dhufu. As akkamatti hin ta'u dalageen baafadhu. Waan dalagaa siin akka jibi dalagaa biratti sun irra baase way ana maabbate. Ana biqiltuuti. Akkan nagaa ooltee. Seeni kana mee seeni kana haa jira sanii kana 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 jira seeni.